Kun Sagalee Ameerikaa Sagantaa Afaan Oromooti. Sagaleen Ameerikaa Wixataa hanga Jimaataatti galgala sa'a 2:00 hanga sa'a 3:00 Sagantaa Afaan Oromoon tamsaasu kan kibxata muddee 24 bara 2024 amma jalqabeera. Keessummeessituun keessan an Tuujubee Horaati. Hanga xumura sagantaa keenyaatti akkan waliin turtan isin afeeraa guutummaa oduuf jaallannee gammada. Loltoonni Itoophiyaa wixata kaleessaa magaalaa Dooloo keessatti humnooti mootummaa Somaaliyaa irratti haleellaa tuttuqaa hin qabneef hin eegamne raawwachuudhaan hojjetoota Somaaliyaa irratti du'aa fi miidhaa irraan ga'u Somaaliyaan himachuu ishee ibsi ministiriin dhimma alaa akka biyyattii baase ni mul'isa. Ibsichi haleellaa loltoonni Itoophiyaa kaleessa ganama sa'aatii 4tti iddoowwan humnooti mootummaa Somaalee Dooloo keessatti argaman 3 haleeluu himate. Akka qondaaltonni olaanoon Somaalee Dooloo irraa dubbatanitti namoonni ajjeefaman 3 hundi loltoota mootummaa Somaaleeti. Loltoonni mootummaa Somaalee biroo 3 qaamolee tikaa Jubaalaand 3 fi lammiin nagaa tokko immoo madaa'aniiru. Somaaliyaan wanti ta'e kun labsii Ankaaraa ifatti cabsuudhaa jetteetti. Dooloo keessatti mootummaa Somaalee fi humnootii Jubaalaand gidduutti walitti bu'iinsi uumamuusaa gabaafameera. Magaalattiin baay'inaan kan to'atamtu Komishinara aanaa magaalattii Mohammad Hussein Abdilaafee kan walitti dhufeenya cimaa humnootii Itoophiyaa magaalattii keessa buufata waliin qabaniiti. Jiraataan tokko loltoonni Itoophiyaa Komishinara aanichaa cina jiraachuu isaanii hime. Itoophiyaan himannaa Somaaliyaa irraa dhiyaate kana haaltee ibsa Soomaaliyaan baafte kanarraa yaaddoo akka qabduu fi himannaan kun dhugaa miti jechuun falmiteetti. Ministiriin haajaa alaa Itoophiyaa ibsa baaseen taateen kun qaamolee murtaa'oo hariiroo Itoophiyaa fi Soomaaliyaa karaa irraa maqsuuf yaadaniin kan ta'edha jetteetti. Qaamni sadaffaa kunneen gaanfa Afrikaa tasgabbii dhabsiisuu kan yaadan yoo ta'u bara baraan nagaa naannichaa jeequ jechuudhaan ibsichi dabalee ibseera. Qondaalli olaanaa naannoo maqaan isaanii akka hin himamne gaafatan dabalatee maddeen 3 Soomaaliyaa irraa akka jedhanitti. Bulchaan naannoo kan hoogganaa Jubaalaandiin muudame Daaloo kaga'an ta'us dhufaatii isaanii humnootiin mootummaa federaalaa kallattii buufata xayyaaraarra jiraniin dhukaasa banuun mormaniiru. Naannoon Jubaalaand ibsa baaseen loltoonni pireezidaantii Soomaaliyaa Hassan Sheikh Mahmud irraa ajaja fudhatan buufata xayyaaraa, buufata poolisii fi waajjira muummee aanaa haleeluu isaanii komateera. Ibsi wal faalleessu jiraatus. Ministeerri deetaan mootummoota Soomaaliyaa fi Itoophiyaa Alii Omaarii fi Misgaanuu Araggaa akkasumas hoogganoonni tikaa Ambaasaadder Reedwaan Huseenii fi Abdullaahii Mahammad Ali kibxataarraa Finfinnee keessatti marii adda addaa gaggeessanii jiru. Dilbata darbee godina kibba Itoophiyaa zoonii Koree aanaa gogaatti haleellaa hidhattoota adda bilisummaa Oromootiin raawwatame jedhame namoonni 2 ajjeefaman jedhan jiraattonniif maatiin Sagalee Ameerikaa dubbise. Himannaa kana ilaalchisee adda bilisummaa Oromoorraa deebii argachuudhaaf yaaliin ta'e milkoofne. Waajjira nagaaf nageenyaa godina Koree aanaa gorka hojii qonnaarra kan turan namoonni nagaa yookaan siviilonni 2 hidhattoota Oromiyaa godina Gujii dhihaarraa daangaa ce'aniin ajjeefamuu beeksisee jira. Kanneen haleellaan kun irratti raawwatame keessaa tokko achumatti ka du'e yoo ta'u inni lammaffaan immoo hospitaala sadarkaa duraa Keelee erga geeffamee booda du'uusaa hospitaalatu mirkaneessee jira. Ajjeechaa kanaaf maqaa kan dhahamee fi kan himatame waraana bilisummaa Oromoof dubbi himaa akka ta'an obbo Jireenyaa Guddataa irra deddeebiin argachuuf yaaliin taasifame. Hin milkoofne jechuudhaan Yoonaataan Zabdiyoos hawaasaarraa gabaasee jira. Manni murtii olaanaa Moozaambiik paartiin biyya bulchuu Fireelimoon filannoo geggeeffameen injifachuusaa labsee jira.
Paartii fi kaadhimamaa pireezidaantii ganna 47 Daani'eel Chaappo adeemsa filannoo shirri bal'aan irratti raawwatame mormii hookkaraan guutame kan gara ji'a 2 guutuuf ture kaasuu isaatiin deemsi ture diigame. Guyyoota 55 ol eega turanii booda dura teessuun mana maree heera mootummaa Luusiyaa Ribeeriyoo Wixata kaleessaa filannoo kanarratti hojiin seeraan alaa akka raawwatame amananii garuu kun ba'ii filannoo irratti akka dhiibbaa guddaa hin qabnee fi Daani'eel Chaappo paartii Fireelimoo kabiyyattii bulchaa jirurraa sagalee dhibbentaa 65.17 argachuu kan injifate ta'uu akkasumas namni siyaasa mormituu Venaansiyoo Mondilaane ammoo dhibbentaa 24.29 argateeraa jedhan. Manni maree heera mootummaa Fireelimoo paarlaamaa fi bulchitoota naannoo 10 hundaaf sagalee caalmaa kenneera. Ba'iin qorannoo kanaa jalqaba koomishina filannoo biyyoolessaatiin dhuma baatee onkololeessa kan labsame yoo ta'u kunis mormii 7-8 oliif kaase. Erga Mondaaleen ba'ii filmaatichaa didee mormiin akka gaggeeffamu waamicha dhiyeessee booda yoo xiqqaate lubbuun namoota 130 galaafateera. Paartiin Fireelimoo waggootii 49f aangoorra jira. Namichi magaalaa Niiwuork keessatti hojii geggeessaa olaanaa dhaabbata United Health Care rasaasaan rukutee ajjeese jedhame kan himatame yakka akka hin qabaanne dubbate. Himannaan ajjeechaaf shororkeessummaa irratti baname kun dhimma kutaa biyyattii kan himannaa federaalaa waliin wal fakkaatuun himatame. Luigi Mangione kan ganna 26 hidhamee mana murtii Manhattan keessa taa'ee yeroo iyyannaa ofiisaa dhiyeessu maayikiraafoonii yookiin sagalee guddiftuutti jilbeenfate. Abbaan seeraa konyaa Manhattan torban darbe ajjeechaa kana gocha shororkeessummaatti dabalee himannaa ajjeechaa dachaa ta'een sirnaan himateera. Mana murtii jalqabaa kutaa biyyaa Niiwuorkitti dhiyaachuusaa sana dursee abbootiin alangaa federaalaa dhukaasa kanarratti himannaa mataa isaanii dhiyeessanii turan. Himannaan federaalaa carraa adabbii du'aa akka qabu yoo ta'u himannaan sadarkaa kutaatti dhiyaate kanaaf adabbiin guddaan immoo hidhaa umrii guutuu dhiifamni hin kennamneef ta'a. Aangawoonni akka jedhanitti Mangione Brian Thompson muddee 4 ganama magaalaa walakkeessa Manhattan keessatti gara koonfiraansii investorotaa otoo deemaa jiru rasaasaan rukutee ajjeese. Mangione guyyootii 5f sakatta'iinsa taasifame booda mana nyaataa Pennsylvania McDonald jedhamu keessatti qawwee dhukaasa kana keessatti fayyadame waliin wal simatu akkasumas waraqaa eenyummaa sobaa qabatee to'annaa jala oolu poolisiin beeksiseera. Kana malees dabtara diinummaa industirii inshuraansii fayyaa fi keessumaa hoogganoota dureeyyii irratti qabu kan ibsu qabatee ture jedhu abbootiin alangaa kan federaalaa. Sagaleen Ameerikaa sagantaan afaan Oromoo qophiisaa wixataa hanga jimaataatti dhiyeessu itti fufee jira. Wixata kanneen dhiyaatan qophiilee keenya Ameerikaaf uummata ishee, kibxata ka dhiyaatu qophii keenya waa'ee uummata Oromoo, roobii, dirree dimokiraasii akkasumas kamisa ka dhiyaatan qophii fayyaa, jimaata, walduraa duuba, qophii dargaggootaa akkasumas haalawwan yeroo ammaa irratti fuulleeffachuudhaan qophii adda addaa kan dhiyeessinu ta'a. Sanbataaf dilbatallee akkasuma qophii dubartootaa akkasumas qophii dargaggootaa adda ta'e qabna. Hordoftoota keenya nu hordofuu hin dagatinaa. Kanneen ayyaana qillee ayyaaneffattan maraan baga ayyaana Kiriismasii yookaan dhaloota Yesuus Kiristoosiin isin ga'e jecha qophii keenya borii irratti qophii addaa qopheessinu akka nu hordoftan isin afeerra. Nabil Attar aadaa Siiriyaa tokko gara magaalaa giddugala Firaansitti argamtu Orliyoonitti fideera. Nyaata qopheessuu kan haadha isaarraa barisan. Yaadannoo biyya isaa kan waggoota 10 dura dhiisee deeme erga biyyi mootummaa Bashaar al-Asaadiin humnaan saamamee boodaa jedha. Akkas jedha. Namoota meeshaa hidhataniin maallaqa akkan kaffaluun taasifame. Mucaakoo dhiiraa na jalaa ukkaamsanii wantichi walxaxaa ta'us maallaqa hedduu kaffaleen mucaakoo deebisiifadhe. Yeroo tokko Damaaskoo keessatti nama biizinasii milkaa'aa kan ture
Ataar maatii isaa waliin Siiriyaa gadhiisuun lammiilee Siiriyaa kuma dhibbootaan lakkaa'aman kanneen gara biyyoota Awurooppaatti baqatanitti dabalame. Paaris keessatti leenjii akkaataa mana nyaataa hoogganan fudhateera. Bara 2018tti innii fi haati warraa isaa Orlean keessatti reestooraantii yookaan mana nyaataa kan afaan Arabaan Naarenj kan hiikaan isaa burtukaan hadhaawaa jedhu banatan. Innii fi maatiin isaa lammummaa Firaans argataniiru. Attaar uummanni haala gaariin nu simataniiru jala. We never had any problem. Rakkoon homaayyuu nu quunnamee hin beeku. Homtillee jecha sanyummaa jedhu fayyadamuu hin jaalladhu. Garuu sanaaf saaxilamnee hin beeknu. Ji'a kana jalqabarra immoo oduun sirni Asaad kufuutu dhagahame. Orliyoon keessatti akka ayyaanaatti kabajame. Reestooraantii Ataars keessatti dabalate. I'm hoping and I believe Siiriyaan isa kanaan duraa caalaa baay'ee fooyyee qabaatti jedheen abdadha. Nan amanas sanarratti homaa shakkii hin qabu. Kufaatiin sirna Alaasaad gaaffii biraa immoo qabatee dhufeera. Biyyoonni gamtaa Awurooppaa keessa jiran tokko tokko gaaffii kooluu galtummaa haaraa lammiilee Siiriyaa dhaabuu yommuu beeksisan, kunis mootummaan Alaasaad kana booda hin jiru yaada jedhu dhiyeessuuni. Firaans dhimmicha qorachaa akka jirtuu fi biyyoota Awurooppaa keessatti mormiin baqattootaa yeroo ka'aa jiruttidha. Namoonni siyaasaa Awurooppaa tokko tokko immoo baqattoonni lammiilee Siiriyaa gara biyya isaaniitti haa deebifaman jechaa jiru. Gareen mirgaaf falmanii fi lammiileen Siiriyaa immoo ammayyuu sodaan jiraachuu himu. Oliviyaa Saandberg Amnesty International irraati. Dhimmi amma barbaachisaa ta'e nageenya baqattoota lammiilee Siiriyaatii fi namoota da'oo kan immoo eegumsa barbaadaniiti. Fedhii siyaasa caalaa kana dursa kennamuu qaba. Falmiin kun Orliyoon keessattis dhaga'ama. Lammiileen Siiriyaa tokko tokko hooggansa haaraa Damaasqoo irraa yaaddoo qabu. Waa'een biyyattii fi egereen ishee na yaaddessa. Sababiin isaas isaan finxaaleeyyii yookaan warra leellistootadha. Attaar immoo irra caalaatti abdii qaba. Akkas jala namoota baay'ee kan gara biyyaatti deebi'uu barbaadan nan beeka. Sababiin isaas hawaasichatti dabalamuu waan hin dandeenyeef yoo sababa ga'aa qabaatan kooluu galtummaas ni argatu. Erga Alaasaad kufeen booda gara biyya isaatti akka deebi'us abdii qabu dubbata. Deebi'ee maatii koo, mana koo, hiriyyoota koo daandii nan irratti hojjechaa ture bakkan jiraachaa ture daawwachuun barbaada. Garuu achumatti hafuuf miti. Jireenyi Ataarii fi kan maatii isaa fuula duraa amma Firaansi ta'eera. Milkaa'inni sadarkaa addunyaa kan taphattoota kubbaa miilaa lammiiwwan Zaambiyaa Baarbaraa Baandaaf Reechool Kundaanjii ijoollee durbaa xiqqoof shamarran Zaambiyaa keessaaf gosa ispoortii kana akka jalqaban jajjabeessee jira. Milkaa'inni taphattoota beekamoo kana lammiif garee dubartoota biyyoolessaa shamarran Zaambiyaa hedduudhaaf ibsa abdii itti horuu ta'ee jira. Gabaasaa Kaatii Shoort Lusaakaa ergite kunooti. Taphii kubbaa miilaa dubartootaa erga bara 2016 qabee Zaambiyaa keessatti beekamaa dhufeera. Sagantaan kubbaa miilaa biyyoolessaa sadarkaa addunyaatti kan taphatan garee 3 kan qabu yoo ta'u daawwattoota gammachuun guutaman gara istaadiyeemii akka dhaqaniif hawwatee jira. Gareen taphattoota biyyoolessaa dubartootaa kan Copper Queens jedhamuun beekamu biyya Afrikaa keessaa buufata galaana hin qabnee fi yeroo jalqabaaf bara 2023 keessa geeba addunyaaf darban keessaati. Biyyattiin taphattoota kubbaa miilaa 2 addunyaarraa mindaa guddaan kaffalamuuf qabaachuu isheetti illee ni boonti. Baarbaraa Baandaaf Reechool Kundaanjii lamaanuu lammiiwwan Zaambiyaa yeroo ammaa garee Yuunaayitid Isteets keessaaf taphatanii. Waldaan Federeeshinii Kubbaa Miilaa Addunyaa Fiifaan yeroo dhiyoo Baandaa taphattuu beekamtuu kubbaa miilaa dubartootaa kan bara 2024 gochuun moggaasee jira. Kan umriin waggaa 15 Liiliyaan Muwendaa miseensa garee kanaa umriin xiqqaa taatedha. Jalqabarra maatiin ishee barnoota irratti akka fuulleffatu ishee jajjabeessaa turan garuu amma mul'ata ishee kan tapha kubbaa miilaa deeggaruu jette. Supporting me very much, especially that I'm at the national team now and I'm playing at a big club where they are. Hedduu na deeggaru keessumaa bakka taphattoota gurguddoon keessa jiran garee biyyoolessaa keessa waanan jiruuf kun baay'ee na gammachiisa. Obbolaan koo xixiqqaan illee na hordofaa jiran kan fakkeenya naaf ta'e Kiristiyaanoo Roonaaldodha. Garuu Baarbaraa Baandaaf Kundaanjiin illee na jajjabeessaniiru. Sadarkaa guddaarra ga'uuf yeroo mara cimanii hojjetu jette.
guddina kubbaa miilaa dubartoota Zaambiyaa keessatti beekamaa dhufuun taphattoonni umurii xiqqaa ta'e guutuu biyyattii keessaa dandeettiin isaanii kan bu'uura akka guddatu taasiseera. Oliver Shalaalaa Seeppisoo shamarran taphattoota kubbaa miilaa Zaambiyaa kan leenjisan keessaa tokko. Garee kubbaa miilaa kan Elite Ladies jedhamuuf taphattoota shamarranii garee biyyoolessaaf Oloompikiif korate hundeessan. Young girls in Zambia have it tougher than their male counterparts in the sense that the economy is not. Shamarran Zaambiyaa keessaa gita isaanii kan dhiiraa caalaa haalli itti cima. Sababni isaas diinagdeen biyyattii addunyaa keessaa cimaa waan hin taaneef. Garuu Zaambiyaan dandeettii guddaa akka qabdu ifaadha. Keessumaa gama saffisaa fi dheerinaan. Kanaaf kubbaa miilaa taphachuu ni danda'u. Muuxannoo fi dandeettiin shamarran kan akka isaan ciman gochuu fi yeroo isaa qaba jedheen amana. Hooggantuun garee Kuppar Queens baandaan gaaffiif deebii Luusaakaatti VOA waliin geggeessiteen shamarran xixiqqoon akka fakkeenyaatti ishee ilaaluu isaaniitti nan gammadaa jette. Zaambiyaa keessatti kubbaan miilaa hedduu guddateera. Ijoolleen kanneen fakkeenya na godhatan mul'ata isaanii faana bu'uu itti fufuu qabu jedheen yaada jette. Pireezidaantiin Zaambiyaa Kaayindee Hichileemaa kubbaa miilaa dubartootaa akka biyyatti akkaan deeggaru. Lusaakaa keessatti kabajaa atleetotaaf jecha afeerraa laaqanaa jimaata darbe taasisan irratti bulchiinsi isaanii kubbaa miilaa dubartootaa dagaagsuu akka deeggaru irra deebi'uun mirkaneessaniiru. Let's not write off the young people. When we see them first time, we don't like their face, we write them off. Dargaggoota irratti battiraan abdiin kutan. Jalqabaaf yemmuu isaan arginu fuula isaanii ilaallee jaallachuu dhiisuu ni malla. Abdii irraa murannu ta'uu hin qabu. Carraa kenninee fi akka isaanii barbaaraa fi kudaanaanjii itti aanu ta'anu hamirkaneeffannu. Pireezidaantiin FIFA Giyaanii Infaantiinoo baatii waxabajjii keessa innaa Zaambiyaa daawwatan dhaabbati isaanii kubbaa miilaa Zaambiyaa keessaa keessumaa kan dubartootaa guddisuuf cicha qabu irra deebi'uun mirkaneessan. Infaantiinoon akka jedhanitti FIFAn kanneen dandeettii qabaniif leenjistoota Zaambiyaa keessaa beeksisuuf wiirtuu leenjiif akaadaamii kubbaa miillaaf invest godha. Faayaan ayyaana qilee magaalaa New York ibsaa jira. Naannoo agarsiisa ayyaanaa baay'ee guddaa ta'een beekamaa ta'e Dakar Heights caalaa bakki nama dinqisiisu hin jiru. Gabaasaa Aaron Raanan erge gara lafa ajaa'ibaa ayyaana kanaatti nu geessaa jaallannee dhiyeessa. Naannoo Brooklyn kan ta'e Dakar Heights baatii muddee hundumaa keessa gara jannata ayyaanaatti jijjiirama. Daandiiwwan ibsaa faayaa lafarraa ol ka'aa fi sagalee gammachiisaa waqtii kanaa ibsu. Wanti bara 1980 keessa abbootii qabeenya manaa of kennan muraasaan hojjetamuu jalqabe amma ayyaana magaalaa New York keessa isa hawwataa tokko ta'eera. Waggoota 40 oliif maatiiwwan Dakar Heights daawwachuun gara duudhaa dhalootaa hedduutti jijjiireera. Anjela Rugerio jiraattu magaalaa New York. This is a yearly thing that we do annually with all our nieces and nephews and family. Kun waan waggaadhaan ijoollee obbolaa fi maatii keenya wajjiniin hojjennu. Nu hundumtuu dhufnee qofa ibsaa kana laala. Agarsiisi kun mul'ata ayyaana ganni beekamaa irraa kaasee hanga taatoowwan kan akka Frost the Snowman, the Grinch, Mininos agarsiisa. Akkasumas beekamaadha Santa Claus jira. Staasiyaalii jiraattuu magaalaa New York yoo taatu ibsaa kana daawwachuuf dhufte. It's really interesting to see the neighborhood so beautifully. Ollaan akkanatti miidhagee ifee arguun baay'ee namatti tola. Namni hunduu diizaayinii addaa qaba. Dhuguma naannoo kanaaf namoota of kennantu jira. Maatiin daandiirra naanna'anii suuraa ka'u agarsiisa hojii qaroomaa ta'e dinqisiifatu. Akkasumas hafuura ayyaanaa keessa galanii jiran. Frank Osorio jiraataa magaalaa New York yoo ta'u ibsaa daawwachuuf dhufe. Me and my wife are taking my son. This is his first time. He's 2 years old. Ani fi haati warraa kiyyaa ilma koo gara sana geessaa jirra. Gara lafa ol ka'aa Daayikar dhufuun isaaf kun yeroo jalqabaafidha. Inni amma umuriin isaa waggaa 2dha. Anillee odola isteetiin irraati. Lafti ol ka'aa Daayikar kun bakka namoonni ayyaana Kiriismasii kabajuu fi ibsaawwan babbareedoo daawwachuu dhufanidha.
Karoora ji'ootaaf qophaa'u agarsiisa qalbii namaa hawwatu kana hojjechuuf kan oolu yoo ta'u, kunis daandilee ibsaa halluu adda addaatiin faayamuun ta'a. Maatii Kirooshiyaarraa dhufanii daawwatan kana dabalatee namoota naannoo sanaa fi daawwattoota addunyaa maraarraa dhufan kan ofitti harkisu ta'eera. Daavar Rupotich maatii isaa waliin Kirooshiyaarraa daawwannaaf dhufe. I think it's very nice. I think the people who live baay'ee namatti tola jedhee yaada. Namoonni as jiraatan nagaa hin qaban jedhee yaada. Guyyaa guyyaan namoota baay'eetu dhufa. Garuu baay'ee namatti tola. Baay'ee adda. Baay'ee bareeda jedhee yaada. Muuxannoo ayyaana dhuguma nama hawwatuuf Daaker Haayis bakka kun itti ta'uudha. Faayaan ayyaana qillee magaalaa Niiwuork ibsaa jiru naannoo agarsiisa ayyaanaa baay'ee guddaa ta'een beekamaa ta'e Daaker Haayis caalaa bakki nama dinqisiisu hin jiru. Gabaasaa Aaroon Raayan kunooti. Naannoo Brooklyn kan ta'e Daaker Haayis baatii muddee hundumaa keessa gara jannata ayyaanaatti jijjiirama. Daandiiwwan ibsaa faayaa lafarraa ol ka'aa fi sagalee gammachiisaa waqtii kanaa ibsu. Wanti bara 1980 keessa abbootii qabeenya manaa of kennan muraasaan hojjetamuu jalqabe amma ayyaana magaalaa Niiwuork keessaa isa hawwataa tokko ta'eera. Waggoota 40 oliif maatiiwwan Daaker Haayis daawwachuun gara duudhaa dhalootaa hedduutti jijjiireera. Angelaa Rigorio jiraattu magaalaa Niiwuork. This is a yearly thing that we do annually with all our nieces and nephews and family. Kun waan waggaadhaan ijoollee obbolaa fi maatii keenya wajjiniin hojjennu. Nu hundumtuu dhufnee qofa ibsaa kana laala. Agarsiisi kun mul'ata ayyaana ganni beekamaarraa kaasee hanga taatoowwan kan akka Frost, the Snowman, the Grinch, Mininos agarsiisa. Akkasumas beekamaadha Santa Claus jira. Staasiyaalii jiraattuu magaalaa Niiwuork yoo taatu ibsaa kana daawwachuuf dhufte. It's really interesting to see the neighborhood so beautifully. Ollaan akkanatti miidhagee ifee arguun baay'ee namatti tola. Namni hunduu diizaayinii addaa qaba. Dhuguma naannoo kanaaf namoota of kennantu jira. Maatiin daandiirra naanna'anii suuraa ka'u agarsiisa hojii qaroomaa ta'e dinqisiifatu. Akkasumas hafuura ayyaanaa keessa galanii jiran. Frank Osorio jiraataa magaalaa Niiwuork yoo ta'u ibsaa daawwachuuf dhufe. Me and my wife are taking my son. This is his first time. He's 2 years old. Ani fi haati warraa kiyyaa ilma koo gara sana geessaa jirra. Gara lafa ol ka'aa Daaker dhufuun isaaf kun yeroo jalqabaafidha. Inni amma umuriin isaa waggaa 2dha. Anillee odola isteetiin irraati. Lafti ol ka'aa Daaker kun bakka namoonni ayyaana Kiriismasii kabajuu fi ibsaawwan babbareedoo daawwachuu dhufanidha. Karoora ji'ootaaf qophaa'u agarsiisa qalbii namaa hawwatu kana hojjechuuf kan oolu yoo ta'u, kunis daandilee ibsaa halluu adda addaatiin faayamuun ta'a. Maatii Kirooshiyaarraa dhufanii daawwatan kana dabalatee namoota naannoo sanaa fi daawwattoota addunyaa maraarraa dhufan kan ofitti harkisu ta'eera. Daavar Rupotich maatii isaa waliin Kirooshiyaarraa daawwannaaf dhufe. I think it's very nice. I think the people who live baay'ee namatti tola jedhee yaada. Namoonni as jiraatan nagaa hin qaban jedhee yaada. Guyyaa guyyaan namoota baay'eetu dhufa. Garuu baay'ee namatti tola. Baay'ee adda. Baay'ee bareeda jedhee yaada. Muuxannoo ayyaana dhuguma nama hawwatuuf Daaker Haayis bakka kun itti ta'uudha. Hordoftoota keenya jaallatamoo kibxata yeroo mara qophii keenya waa'ee uummata Oromoo kana beektuu laata jedhu seenaa, aadaa, duudhaa, ogbarruu, aartii, muuziqaa, barnoota kalaqaaf jiruu hawaasummaa Oromootti fuuleffatee dhiyaatu irratti hayyootaaf ogeeyyii adda addaa akkasumas ba'iilee hojiiwwan isaanii dhiyeessina. Torbanitti sagantaa keenya kibxataa irratti nu eeggadha. Yaada qophii kana ilaalchisee qabdanis suur sagaleen yookaan barreeffamaan nuuf erguu dandeessu.
taateewwan gurguddoo miidiyaa yuunaayitid isteetsi kan bara 2024 irratti gabaasa fuulleffate qophii keenya har'aa keessatti kan qindeessine. Qondaaltonni poolisii magaalaa Niiwuorkii warreen wal waraansa gaazaa mormuudhaaf yuunivarsiitii Koolombiyaatti hiriira ba'anii fi oduu gabaastota gara boodaatti akka deebi'an dhiibaa jiru. Kiristiin Maakaaden gulaaltuu barruu walaba pireesii yuunaayitid isteetsi faana bu'uuti. Akkas jetti. Yommuu waggaa darbee wajjin wal bira qabnee ilaallu lakkoofsi gaazexeessotaa hidhamanii dachaa 3 dabaleera. Waggaa darbe 14 hidhaman bara kana 40 oli. Akka dhaabbanni walaba ta'e bilisummaa pireesii yuunaayitid isteetsi hordofuu gabaasetti bara 2024 keessa gaazexeessota 79 irratti hokkorri raawwatee meeshaaleen gaazexeessotaa 30 manca'aniiru. Akka galmeewwan agarsiisanutti miidhaan kun harki caalaan kan qaqqabe bakka hiriirri mormii itti taasifamutti. Barri darbaa jiru kun seenaa yuunaayitid isteetsi keessatti yeroo jalqabaatii fi waan haaraa galmeessee jira. Namni uummataan filatamee hojii mootummaa irra jiru tokko ajjeechaa gaazexeessaatiin himatamee murtoon irratti darbeera. Manni murtii kutaa Nivaadaa bulchaa godinaa duraanii Roobert Teelsi bara 2022 ajjeechaa Jeef Geermaan irratti raawwateen hidhaa waggaa 28tiin adabee jira. Gabaasaan barruu Las Vegas Review jedhamu waa'ee hojii dogoggoraa waajjira Roobert Teelsi keessatti raawwateeti kan barreesse. Glenn Cook gulaalaa fi pirezidaantii itti aanaa hoggansa barruu Las Vegas Review jedhamuuti. Akkas jedha. For us at the Review Journal, it was just an overwhelming. Nuti namoota barruu kanarra hojjennuuf miira boqonnaa guddaa kan turedha. Haaluma kanaan wal qabatee akka meeshaaleen gaazexeessaa kanaa sakatta'iinsa irraa eegamu gaafachuudhaan dhimmichi gara mana murtii muummee kutaa Nivaadaatti dhiyaatee ture. Bara 2023 manni murtii iyyannoo dhaabbata miidiyaa sana deeggaruudhaan murtoo kenne. Gileen Kuukii dhimma kanarrattis waan jedhee qaba. Although it was an unpublished ruling, they held that Nevada's Seera hin maxxanfamne ta'us seerri Nivaadaa gabaastotaaf gaachana ta'e yuunaayitid isteetsi keessatti seera sadarkaa warqee qabudha. Baay'ee seera cimaadha. Eegumsi seera sanaa erga gaazexeessichi du'ee booda hojiirra ooluun itti fufee jira. Yuunaayitid isteetsiin alatti mootummoonni diinummaa biyyattii qabanu tarkaanfii seeraatiin gabaastota Ameerikaa irratti xiyyeeffataniiru. Raashaa keessatti erga ji'oottanii fi hidhamanii booda Aluusaa Kurmaasheevaatii fi gabaasaan barruu Wall Street Journal Ivaan Gireechkoovich waliigaltee wal jijjiirraa hidhamtootaa taasifameen maatii isaanii wajjiniin deebi'anii wal arganiiru. Dhaabbata VOA wajjiniin hojjetu raadiyoo walaba Awurooppaa yookaan raadiyoo Liibartii jedhamuu fi kan hojjettu Kurmaasheevaan erga mana hidhaatii baatee booda haala Raashaa keessa jiru irratti dubbattee jirti. Waggaa tokko oliif oduuwwan walaba ta'an argachuu hin danda'uun ture. Garuu ganna bara 2023 keessa wanti natti dhagahame yeroo ammaa kana Raashaa keessatti wanti mirkanaa'aa ta'e akka hin jirredha. Haalli sodaa yeroo ammaa jiru tarii isa bara Sooviyeet caalaa guddaadha. Erga Kurmaasheevaanii fi Gireechkoovii mana hidhaatii bahanii booda xiyyeeffannaan gara gaazexeessaa walabaa waggaa 12 olii mana hidhaa Siiriyaa keessa jiru gara Ostiin Taayisitti fuulleffate. Erga mootummaan pirezidaantii Bashir al-Assaadiin ji'a kana keessa kufee booda maatiin Ostiin Taayisiin mootummaa Yuunaayitid Isteetsi akka gara manaatti isa deebisu gaafachaa jiru. Ostiin Taayis gaazexeessaa Ameerikaa sadhumaa mana hidhaa keessatti hafee akka ta'e ibsa. Gabaasni Kiristiin Kaayiseedoo Smiiti VOAdhaaf qopheessite kun an Bafqaaduu Morodaati.
Sagaleen Ameerikaa Sagantaan Afaan Oromoo qophii har'aaf qindeesse kanarraa kanumaan raawwata. Sagantaalee keenya miidiyaa hawaasaa keenya irratti feesbuukii, Instagram yookaanis immoo X irratti nu hordofuu dandeessan. Iimeelii yoo nuuf erguu feetan horn@voanews.com irratti nu argattu. Qophiin har'aaf qindaa'e kanuma qophii boriitiin walitti deebina. Kanneen ayyaana qillee ayyaaneffattan irra deebi'uudhaan baga jala bultee ayyaana kanaa geessan nagaatti bula.